Namni takka hin jiru asillee. Sidira. Ilmoota geessuma kan hin banne. Sidira. Waan anti mati. Mana kanaami kan inni taa'ee viidiyootti mana. Wayii hin jirtu asillee. Ilmoota geessaa kana gurbaan kun. Baay'ina jiran mana Oromoo bakka jirtan mara du'ata jinnoo jiraadha. Ol seenne kunoo sagalee fatiyaa ta'e takadiin as fayyada dhaga'amu. Kun akkuma isin ilaaltan argitan manni kun mana ijaara kunudha. Walaa mana ijaara kana jiru jira. Kun ilaaltan isin argitan kana kunoo kan jireenya jira. Du'aa ta'e zan bichaa du'aa itti tasirobsa tasirobsa ittiin lixxu deema tilxeetiin keessaa baasu deema. Jirra kunoodha seenne manni kana laal kunoo. Itti seenu jennu mana fatiyaan keessa jirtu san mana kana keessa jirti kun fatiyaa. Ne fatiyaan mana kana keessa jirti. Amma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama ilmaan Oromoo kan addunyaa tana mara jirtan bakka jirtan mara salaamanni keenya onnee irraa kan isin bira haa ga'u jecha. Eessa deemu jirtu jettan fatiyaa fi Kadiir warra qabamsanii dhaqee baasuu deema. Dhageetiin baasuu deema magaalaa isa kanatti deemu jira. Ilmi namaa tokko laal tokko bee kana beeku ni jira Kadiiritti kana beeku ni jira. Ilmaan Oromoo bakka jirtan mara salaamanni keenya onnee irraa isin bira haa jiraatu jecha. Har'a kan jireessi deemu jira yoo jettan eegallee mana san seenee manuma jiraatu jedhu san kana sanattilee intalaan dhukkee lubbuu waliif binnee jiru. Banuu didee mana shuggaa keessa ol seenee korfa korfattiin seenuu barbaade malee ol seene. Ol seenee shuggaa alaa isumaa banaa ulaa haarraa isumaa banaa jirta. Caloo itti jee caloo itti naan ulaa keessaa na cufatte intaltala fiigee duraan nama biraa tettee narraa bantee beeka. Natti hin cufanne ittiin wanta godhee ittiin dadda'ee ulaa baniin jeeni akkana najjaarumaa fi jinni hin beeku koo najjaarumaa isin asii barbaadaa ooltan maali? Tokkoon isin irraa kaasa jetteeti sunis nurraa banuu diddee achi dura eegaan bakka san dura bule achi ka'ee baarra dawwalee baar gizee natti dawwalu achi gandi karaa ati amma jirtu sanii miti karaa gamanaa kana kunoo mana achi bee jiraa mana san irraa mana biraa dhaqee naan jee baarilleen akkuma kan jala jiraa jira ilmaan oromoo baarilleen abbaa ilmooti jaa ol deebi'ee waan rafu haadha ilmooti ol deebi'ee waan raftu fatiyaalleen jaa mana biraa dhaqee mana sanitti fatiyaan achitti fatiyaa fi hadiiris akka gadi hin baane godhanii jiran mana sanitti itti dalaganii jiran. Ilmaan Oromoo du'aa godhee jenni jira dhaabbata. Rabbi irra nu aansu. Rabbi irra nu aansa Rabbi irra nu aansu. Dandeettii isaatiin haala inni irra nu aansa. Illaa waggaa irra ammoo fatiyaadhaa fi kadiirii achii baasuu deema. Hangaan gartee achi dhaqee fatiyaa fi kadiir mana sanirraa baasutti ilmaan Oromoo bakka jirtanii du'aa teessaniin hojii jiraadha. Lafti adda fagoodha beekaa. Lafti illee adda fagoodha. Hanga mana san geenyetti fiiduu hanga mana sanitti illee isin maruuf illee miti. Mana san dhaqee sanatti jiru jaa. Amma dhaqee san keessaa gagguure. An du'araa mataa qabaa beeka. Seerri isaanii waata kana hin gootu. Ana ayata seerii kana fashalu gartee miti. Ustaazni keenya sheeyna keenya gartee bee boosii yerummaan akkasitti hin qabaanne yeete nakkannee dawaa harkaa qaba. Waan siirii tana fashalaa tana qaba. Akkanattis qara'uu hin dandeenye. Mana warra siirii kanaas yoon dhaqe mana warra siirii kanaas yoon dhaqe mana warra siirii dalgu kanaas yoon dhaqe kabbaa fedhee yoon dhaqe akka wanti takka warra siirii sun nan injifan. Jira shayxaana ummanni abbootiin siirii kun tokko kan hin injifanne du'aa san fudhadheetiin jira waa takka nan godhini dhaqeetiin ammaan dhaqee baasa kadiirii fi fatiyaanis mana sana akkumatti seenanitti mana akkuma seenanitti karaa jechuudha cal jedhanii rabbiin inshaallah qaalinni irra nu haa aansu inshaallah hangaan gartee dhaqee baasutti ilmaan oromoo warri gartee telefoona illee dawwaltanii telefoona dawwaltanii sagalee illee naa qabdanii karaa waasaappii yoo hundan sagalee qabu jirtan karaa hundaan hadiir mana gatiyaan faan seente cal jette. Fatiyaa dhaqqabii Fatiyaa gad baasi jechuu jirtan dhaqeetiin ammaan tana baasa, ammaan dhaqee baasa. Bishaan gartee bishaan xaliilaati gartee miti, bishaan xaliilaa san dooyinaa karaa sirrii irraa fashaltee beeka. Bishaan sanis deemmachuun ittiin jira hundola. Dabbaa bishaanii sanis deemmachuun ittiin jira. Bishaan xaliilaa deemmachuun ittiin jira. Isaa itti jira gartee miti, fash fash godhee jiran qaa isaa achi gabbaasa, bakka gartee Najjaash miyyoo amma geessisanis inni walumaanuu harkaa Miccirree harkaa fuudhuu yaana baar hulaasan dura taa'u jira. Najjaash mee fiiduu takka haa baru wana. Najjaash goda inni seenuu dhabee jira. Baari, Hadiiri, Fati namni hundi goda inni jiru hundi jala seenanii jiranii jira. Najjaash akka gartee biyyoodhaa fiiduu takka marra goonee jira. Goda bakkuma gartee itti gattaa'ee biyyoodha biyyuma hojii gattaa'ee viidiyoo itti maru dhagee jira Najjaash amma. Insha Allah. Du'aayii ta'e inni jira yeroo yeroo geertanii ammoo Rabbiin irra nu waansa taariillee irra nu waansa isin Rabbii haaliqaa ta'e tawakkaltu inni baane siiriidhaa fi gartee mee siiriidhaa fi shirrinii fi fattaalummaa fi mujrimummaan takka mee haa jala iddoo irratti takka namatti hin dalagdu. Ammaan dhaqee gabbaasa. Najjaa ishee dhaqee qabeetu fannisuu ta'a insha Allah. Akkanumatti gara sheeyxanaa agarta isaanuma ofirraa na qophoo hin qabne irratti utaalee qajam godhee hidhee dawwalee uummata fiyyaa. Insha Allah. Isin Rabbii Khaaliqaati. Ammoo bakka jirtan mara Oromoo sitira miyyoo baadha. Baasuu ni baafna, ni baafna. Isin afaan malee faayidaa takka hin qabdan yoo reette. Nuti kun magaalaa tana keessaa bakka qotu qotan arginee jira. Hattoonni abbootiin siriidha. Warri gartee Oromoo jabsate Oromoo kana kaan falfalatti godhe. Kaan gartee humnaan gocha adda addaa irra yaadu jiru hundaa'u nuti. Mush Najjaashii fi Sheek Tartiibii fi Biiftuu bichaa miti. Warra kaameeraa isin irraan marre, ka kaameeraa irraan marre hodduun jira. Ka gartee ka kaameeraa isaan kana gartee isaanii ol bee kaameeraa maree ol bee nu ummata akkana isaan goona, akkana isaan goona, abalo akkana goona jee wanta yaa'e isinirraa kaa fiiduu irraa isinii maru jirre malee ilmaan Oromoo hodduudha. Ka isaan asirratti ol banii maqaan dha'in. Ka isaan maraachan. Ka isaan maraachan. Ka isaan jireenya isaanii haadha abbaa fi ilmaanii fi jaartii wallaalchisan. Meeqaan tami? Rabbii sababa saddaayya sababa Rabbiitiin sheekatti binnee cinaa dhaabbannee waan keenya maallaqa keenya baafnee wallaan hojjeta. Gaafadhaa kunoo balloo faa gaafadhaa. Ilmaan Oromoo akka jarri kun godhu jiru, akka nuti cinaa dhaabbatu jirru gaafadhaa. Ijoolleen Oromoo miliyoonaan jiru. Kayyaman kana keessa faayidaan qabdan akka raayyeen godhisan maaliif hin godhina? Nuti immoo warra gartee ol bee kaameeraan barra ka deemee ganda wali deemee siirii godhaa jiru. Dajjaashii fi Biiftuu malee akka raayyeen godhisan daran godhuudhaaf isaan lameen bichaan nu hafu. Ijoollee Najjaar jala jirtu mataa Najjaar tokkicha malee jalaa qaqqabne kaameera irraa isin hin marini malee hanga Najjaar qabnuuti jennee tattaa'u jirraan. Viidiyoo irraa isin hin marini malee ijoollee sun hundaa qaqqabnee harka keenya jira. Nama godhammoo takkaatu nu bira jira. Ijoollummaan gartee Najjaa argate. Saniifuu ilmaan Oromoo ammallee warra dawwalu jirtanii jira. Karaa iimootiin ammallee warra dawwalu jirtanii jira. Karaa WhatsAppiin Fatihaa fi Hadiir qabamanii jiranii, ilmaan Oromoo deemaadha, dirmaddaa, dirmaddaaf warra jechuu jirtanii jira. Dirmanneefi jirra. Rabbiin irra nu aansa dhaynee baasuudhaaf amma imala karaadhaan jira. Qotisan bira gahuutti jira. Ejaas. Walii galleetuma isin mana kana dhaqa amma na kaaniin dhaqa yeetiin ija dabaane jara dhabee ammaan tana manaa bee ilaa isaa tanaa jarri sun maaluma achi cal godhee anis isaanii achi karaa manaallee gallee yee telefoonni isaanii cufaa telefoonni hajji cufaa kafatee haa cufaadha naan deebisan ittiin dawwalu jira baar deem dhaqi laa baar hin deem dhaqi ilaali hin jeeni laa. An gartee mana kana dura yoo deemna jaan mana kana keessa jira akka mana kana keessa jiru ittiin gartee haqatti akka mana kana keessa jiru naa galee jira akka namni tokko itti ol hin seenne godheetiin mana kana gartee asii yoon duraa deeme dajjaal mana kana na duubaa miyyoo tana baasa asuma dura taa'eetiin eegaa manni inni irraa viidiyoo maraa jiru sun manuma kanaa iyyuu achi dura taa'u jira dajjaal. Maal godhuu qabna? An dhaqeetiin du'aa kana geessu naan jeen jechuudha. Mana na jalqee isaan seenan sanitti. Inshaallah. Mana na jiyaa isaan dhayneeti. Faatii haadhaa fi hadiira achi. Du'aa sana itti kannee gabbaasee as deebinee baar bira deebi'ee baarii wajjin mitiyyoo bakka mitiyyoo na jaargeessisan. Achi najjaar harka akka micciirree fuunaan isin jaa maal Oromoo warri ammallee gawwuu jirtanii jira warri qabu jirtanii jira. Kanaafuu imala haraarraan jira waan hin karaarra jiruuf na ol beeyta. Jirra kun ola seenne manni kana laal kun itti seenu jennu mana fatiyaan keessa jirtu san mana kana keessa jirtu kun fatiyaa. Fatiyaan mana kana keessa jirti.